Ilmoo kiyya kan duukaa rakkatu haadha manaadhuma koo qofaa. Isinii galee sana sana yaadeetanii yaa Rabbi ilmoo koo irraa waan hin taasisin jedha. Haguma jarra of dandeessutti. Haguma ishee xiqqoo mataa ol qabattee of dandeessee ajaa'ib kottu ol gali. Kololaa isa biratti isin itti hima jechuudha. Hiriyaa Abdootiif hiriyaa koo tokko Fariid jedhama. Suuraa isaa isinii baasuu hin danda'a amma suuraa anaaf inni waliin qabnu jechuudha. Hiriyaa keenya Abdoo Farid sii miti. Ee mube koo akkam jirta naa dhukkubu sii. Nagaa nama danuu danne waliin qabarreera miti. Amma Rabbiin. Ee wallahi dhaadim. Maamni arraa akkam jirta naa dhukkubu mube koo wallahi dhaadim nan boo'e dheengeddasii. Nagaa dhalaa mucaa kana wajjin hin dhannee bakka qabriitti na yaadadha waan ani isaan jedhullee. Borii keetii qabrii kee hin dagatin hin jedhaani. Wallaahi alaaziim kun wajjin dhannee ni yaadadha akka ammaatti waliin qabaraa ture. Inni kayroo hin jiru amma biyya biraa jira. Rabbiin siree isaa kenne biyya faranjii jira. Namoota akka Fariid maqaa namaallee waamuun hin ta'u nama du'e. Rabbi rahmata jaraa haa godhu. Hiriyoota koo warra na biraa duddu'an kaleessa manni jaraa ho'ee namni dhaqee zayyaree ijoollee jaraa qabee dhungatee hadha immoo tokkittii haadhaatu harka qabatee karaarra deema. Namumti salaamtaa jedhuun hin jiru. Tokkittuma haadhaatu ilmoo tanaa waliin rakkata. Sana sana yeroo laalu ayi duniyaan jedha kanas. Osoo anaatiif akkuma kana ilmoo kiyya kan duukaa rakkatu haadha manaadhuma koo qofaa. Isinii galee sana sana yaadeetanii yaa Rabbi ilmoo koo irraa waan hin taasisin jedha. Haguma jarra of dandeessutti. Haguma ishee xiqqoo mataa ol qabattee of dandeessee ajaa'ib gaarii bartutti yaa Rabbi duniyaa kana irraa hin fuudhin jedha. Ammas namoota dhufee ulaarra dhaabatu kana. Sila wayii mana xiqqoo si baneen ture. Rabbi jedhee rakkoon qaba ol na galchi jette. Fooloo godheen keessaan dubbise. Rakkoo hamaa wayii qabdi. Alhamdulillah ilmi namaa jiraatu namatti hin dabarse jechumaan. Akkas akkas rakkoo wayii qabdi. Birrii 400,000 caaltu maal wayyaa hiriyoota keetti miti jennaan. Lakkii boonuu nan taasisaaf naan jedhe namni wayii. Rakkoon qabaatee abshir naan jedhe. Wallaahi kana lamantu na yaachisa. Wallaahi wabillaahi alkariim. Jiraadhee Ameerikaa dhaqee Kaanaadaa dhaqee maal dhaqee akkana ta'ee akkana ta'ee wayii na yaadachiisuu erga dhiisee tureera. Kanaaf rabbii kootti citee miskiinaa wajjin. Miskiina miskiinni hadha utuma maal ta'e hadha miskiinonni warri kaleessa rabbiin malee waa tokko hin qabne hadha hin jiranum jarri asirra. Silaa miskiinaa kaleessas dhukkubfatanii dhufanii yaalaman deeman yoo wana qalsiraa jalaa hojjetataa jiru. Sinii galee. Jarri quba nan qaban akkanitti jiru. Kanaaf bakkuma jirtanitti yoo du'aayii taate malee wallaahi du'aayii rabbi yoo taate malee qoricha irraa abdii kutadheera wanta isin dhossu hin jiru. Qoricha namaarraa abdii kutadheera. Qorichan fayyadamaa ture kunis agarsiisa jechuudha. Waan qalbii wayii itti fakkaatu qalbii namaa caba malee kanaan dura agarsiisaa ture. Keeshaa guutuu keeraan mala. Nan fuudha liqimsaa dhaqee hafuura na kuta nan dadhaba nan dhiisa. Nan fudha nan dadhaba nan dhiisa. Akkuma rabbiin ilmoo koo irratti na hambisu. Akkuma rabbiin koo ilmoo koo irratti na hambisu. Wallaahi kan Mubee koo rabbiin si haa fayyisu wallaahi rabbiin sirraa haa fuudhu. Ummanni keenya hawaasa keenya wallaahi nama gaddisiisa. Ummanni Wallaahi Wallaahi yaadni kan kee bakka hin ga'u. Muraanni kan kee bakka hin ga'u. Ajandaa godhattee hadha maqaa isaatiin sirbuu barbaadde. Wallaahi nama mucaa kana dhukkuba isaa irratti gammaddee mucaa kana irratti sirbite yaa Rabbii kiyya. Yaa Rabbi harka isii miila isii yaa Rabbi naa qabi. Yaa Rabbi jiruu jireenya isii yaa Rabbi naa milkeessin. Yaa Rabbi muraada isii bakkaan hin gahin. Arrabni isii luugamame jechuu yaa Rabbi na dhageessiisi. Obboleessa kiyya abshiruu. Abshiruu inna ma'al usrii yusraa. Wallaahi rakkoo booda qananiitu jira. Rabbiin qananiitti si jijjiiruun ni mala. Rabbiin dhukkuba kana keessaa si fayyisee alhamdulillah la'iin shakartum la'aziidannakum jechuun ni mala wallaahi. Wallaahi waan kana teessee himuun kan kee hin ooltu. Bor immoo jaruma yeella. Abshiruu abdiin kutatin. Ilmoo kan kee irratti Rabbi si haa hambisu. Warra kan kee irratti Rabbi si haa hambisu. Ilmoo gaarii amma dabalee Rabbi sirraa haa baasu. Yaa Rabbi gurbaa kana bira naa dhaabbadhu. Yaa Rabbi keessa kan koon miidhame yaa Rabbii kiyya. Yaa Rabbi imimmaan mallaa kiyya irraan buuseen du'aa'ii kadhe gurbaa kana yaa Rabbi. Yaa Rabbii kiyya, waan irratti biqilte kana, yaa Rabbii kiyya, waan inni habuuba nyaachuu dadhabe kana, yaa Rabbi, dawaan kan keeti, aangoon kan keeti, furmaanni kan keeti, rizqiin kan keeti, beekumsi kan keeti. Yaa Rabbii kiyya, yaa Rabbii Islaamaa fi namuma hunda, insii fi jinniidhaaf birmattu, gurbaa kanaaf yaa Rabbi naa birmadhu. Gurbaa kana yaa Rabbi naa tiski. Wallaahi, warri ulamaa'ii, warri Rabbiin "خيركم من تعلم القرآن وعلمه بلغوا عني ولو آية", warreen Rabbiin kana qalbii keessan irra kaa'e, gurbaa kanaaf amantii Islaamaa fi Kiristaanaa waliin qoodatinaate. Amantii adda addaa warri qabdanu, gurbaa kana, sheekii fi qeesii warri taatan, gurbaa kana bira dhaabbadhaatii gurbaa kana tumsadhaa, gurbaa kana baraarfadhaa. Yoo Rabbiin isin bira dhaabbattanii jettan, Rabbiin isin baraarsa. Amantii keessan ilaalinaati. Amantii Muslimaa qabaadhu, Kiristaana ta'i, Pheenxee ta'i, Ortodoksii ta'i, bu'aan feete ta'i, gurbaa kana bira dhaabbadhuuti. Gaafa ati Kiristaanummaadhaa fi Islaamummaadhaan sin qoonne, wallaahi ajjala jirta. Hundi keessan nama 700 wayii jirtaniimi, dhaggeeffadhaa gurra keessaniin. Wallaahi, gurbaa kana bira dhaabbadhaati, gurbaa kana baraarfadhaa, gandummaa wal qooduu dhiisaati. Fuuleeti baasuu dandeenya bara duun inni tumamin dura. Dhaggeeffadhu. In kijibdan aboo, rifattani. Kijiba. Dhiifnee cal jenneen naan afarsoo hundi kan cal jenneen naan amma kijibdanii kan beenyaa jirtan malee takka keessan irraa naasottan waa dubbachuudhaaf. Ana amma Takkaa si jallisee jammar beeku. banachuu na Ila jibbisiisa kalaas. Ahmad Kingi, Ahmad Kingi, an takkaa Dhaggeeffadhaa jallisee boo. beeku. Ila Sabbaheellee ila hojjechaa jira. Oromoo Ila rifachiisaa Ahmad jirtan Kingi aboola. gabaabumatti Ila waan Ahmad Oromoo Kingi qooda rifachiisaa ati jirtan. fudhatte, ila Naa'obsi dhagaya kana bibi kiyya, fixadha. qooda ati fudhatte si Naa'obsi. waliin fudhadha. Bakka feete si waliin dhaqaani kuno. Fuula Oromoo irratti Ayyee, waadaa si okay. seena. Akkas taanaan gareen ijaarameera qotta karaa WhatsAppiitiin. Dhugumatti inni ijaarame taanaan hundi Haala keenyaahu ustaadha. nama tokko tokko murteessine. Dhageeffadha. Kijibaa sumarra wal agarra jechuun miidiyaarra sin iyyinu. Dhiiraa miti, gumaa baafnaa miti. Wanni gaara keessa deemtee hattuu godhattuufis hin jirtu. Normal ta'e deemi, yaa kee hattuu irra bilisa beeyti. Si galee? Nama keenya immoo duriyyee Asirratti anillee waa tokko si ibsa. Afarsoo lafi xadhaa tur, lafi xadhaa. Lafi xadhaa tur. Nama keenya akkam godhan seete? Nama keenya maraataa godhee, uummatuma Oromootu maraataa godhee, gowwaa godhee, dhaqee akka inni Amaara wajjin nama keenya irratti duulaa jiru abbaan godhaa jiru tokko Oromoo dhugaa walitti himna. Kan akka afarsoo kana Oromoo miidhanii daaraa godhanii arrabsanii dhaqeetti halagaan makamaa jechuudha. Kanumatti achi garagalee situma waan ta'eef dhugaa walitti himna bar. Nama meeqaan meeqattu mataan jijjiiramee, inni kun amantaa jijjiirataa jira, dhugaa walitti himnu yaafe. Nama keenya jechuudha. Kana yoo nama odduu nama keenya gorsuun danda'amu barbaachisaa taate. Kanaafu gaafa rakkoodhaa deemee achi asitti garagalee halagaatu duuba tateeti suma si cafaa jechuudha, geeffatu. Amaarri takka akkanatti nu daffareen beeku yoo barbaachisaa taate jechuudha. Biyya keessattuu